Qilleensa tuuna hanqatta akka dhukkuba laphii onnee kiyyaa keessatti mafxanteetta akka habkii. Jaalalanii siif qabu situ tabsiisee gatii qarshiidhaan na jijjiirti na deftee deemte ati. Kan koo qofaa si godhee dhiqaataan si dhuunfadhee si waliin bultii ijaaree ilmaan horee dhungatii. Kana ture abiyuun koo dur yeroon si jalladu himimmaantu na hudaa haraayoon si yaadadu. Giitiin tiireen kufee garaa na gubaatee guyyaa hamtuu dhufee narraa si fudhatee maaf nagattee deemtee onnee koo tarsaaftee si abdadu jiruu koo mangaaftee bareedduu koo jedhee utuun si wammadu hundaraa caalchisee utuun si jalladu hanga lubbuun jiru ansi ni raanfadu. humaanattiin himnee wanta si mudatee bu'aanan jedhuun dabee garaa na gubatee. Jaalala horiitu narraa si fudhatee jaalala koo dhugaa kan jijjiirte qarshiinii beeki gaafa duutullee sinsimattu dachiinii. Utuun dagaagu narra keessa dagaa hojii koo maleetti natti baastee mataa jecha ishee fudhatee hunduu natti ka'ee. Rakkina koof jecha maqaan natti ba'ee nagaatti siin jedheera Asini na jajanii bu'aa gamaatti keetii ni argatta dachanii kaareenyoon gubattee ani huma singone gaafas kallisu koof ofii kottan boonee harka jabeeffattee lakka balte mattee hirmammu harka keessa gaafasuma battee haraa yoo yaadattu si dhuunfata gattee mirkaanaan argattu yoo arsite nattee. jaalala koo dhugaa haraareef hubattaa namattiin himattu qofaa kee gubattaa. Durra afaan keetiin bu'u yoomiyyuu sin jibuuni haraas maqaa koo dhoftee naaf gamsiifta hirkinfuni.